Faaruun teeti Rabbii, Rabbii yaa Jaliilu. Faaruun teeti Rabbii, Rabbii yaa Jaliilu. Faaruun citan qabne ganamuu galgalu. Kaninuu kannite diin diin hunda caalu. Amantii Islaamaa diiwaa hundaaf tolu. Amantii Islaamaa diiwaa hundaaf tolu. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Fattaahu. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Fattaahu. Mootii amrii hundaa bakka malu kaahu. Hunda keessa beekaa bakka malleen kaahu. Faaruun haqa keeti durii fi arraahu. Eensi harka qaba eenyu dandahaahu. Ibaadaaf khalqite makhluuqa hundaahu. Waan biraa yaammachuun nam tokkoofuun tahu. Wanni nu ammarte waan nuuf kheyrii tahu. Takka nurran keenye waan ba'aa nut tahu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Guyyaan har'aa guyyaa nuuf seenaadhaati. Guyyaa itti waajjira keenya jechuudha, waajjira keenya araddaa Qofaanzig jechuudha, waajjira bulchiinsa araddaa Qofaanzig waajjiruma keenyaa jenneeti kalaallu itti daawwachuudhaaf dhufne. Pirojektii ajaa'ibaati. Bifa kanaan yeroo muraasa guyyaan lakkaa'amu keessatti kan amma isin gartan kana hojjettoonni keenya bulchiinsonni ammas dhufanii jiranii fi hawaasni waliin tumsuudhaan jaalalaan gammachuun namni marti mana kana fakkaatu kana ijaaran jechuudha. Inshaallah mana kana mee keessa seennee yoo laalle inni mana ajaa'ibaati. Manni gaa inshaallah manni mana guddaa kana fakkaata. Akkumatti manuu hin qabu. Bal'ina isaatii fi guddina isaa yoo kalaallu taate asirraa ka'ee eessa dhaabbataa jee gaa kaameraan irra deemee kan isin garsiisu taanaan akkumatti mana hin qabu jechuudha. Mana kana eenyutu ijaare? Gargaarsa biyya alaatti dhufee ijaare moo maaliin ijaarame? Tumsa hawaasaatii fi lafaa ka'ee qaamni hundi wal tumsuudhaan wal bira dhaabbatee waajjira biyya keenya fakkaatu bareedaa tokko ni ijaarrannaa jechuudhaan itti dhagamee jechuudha. Lafaa kaanee ijaaru jira waan kana. Nutilleen akka namoota amantii biyya kana keessatti argamootitti guddinaaf hawwii guddaa qabna. Biyyi kun akka guddattee bareeddee magaalooytee mul'achuu isheetiif gammachuu guddaa qabna jechuudha. Kanaaf har'aan tan nuti waajjira keenya kana ni daawwannaa jennee bifa kanaan darasootaa waliin taane dhufnee asitti argamna. Kunoo obboleessi keenya Abdii Yusuf paartii keenya jechuudha biyya kana. Isaanis haalaan misooma kanarratti gammachuu guddaan itti dhagahama. Nutilleen irra isaanii wajjin gammachuu kana qooddannaa jennee dhufnee bakka kana jirra. Meeshee Jamaal, maaltu isinitti dhagahama waajjira kana fakkaatu guyyaan kana keessatti namoonni lafaa ka'ee wal tumsee kiyya jee namni hundinuu aantummaan itti isaanii ijaaruudhaaf waggaa kana tattaafatu akkamiin laaltan mee? Hawaasni kun karaa fuula duraa karamitti deema? Guddina saffisaa kana eega qabate yeroo hangam takkaatti sadarkaa olaanaa deemaa jettee laalta mee takka asitti dhagahamutti? الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Akkuma isheen kan jaanitti anis gammachuu guddaan na dhagahama. Jijjiiramiinsi mootummaan gabbite kun waa hundaa'uu jijjiiruudhaaf, biyya ijaaruudhaaf tattaaffii guddaa qabatee, tattaaffii guddaa qabatee, hawaasnillee akkasuma jala gurmaa'ee tokkummaa qabatanii tokkummaadhaan lafaa ka'anii akkasitti wanni dullatti dursan jijjiirreeti. Ijaaramiinsi amma dhufneen kun waan haaree waan ta'eef haaree dhufnee san mul'isuudha qabna jedhanii, hawaasnis haa jedhanii hojii lafaa ka'anii waan qaban cinaa dhaabbatanii mana kana fakkaatu kana lafa gadhaabuun kun waan hedduu nama gammachiisu. Jara keenya ka dhufeefillee du'aayii goone, hawaasa keenya ka waan qabuun bira dhaabbatee mana kana fakkaatu kana jaaruudhatti isaanii wajjin lafaa ka'ee tattaafatee lafaa ka'ee kana isaan illee waan guddoo bira rabbi haa kaa'u illee du'aayii goonee fi hawaasni keenya kun uummata akka illee duuban deebi'anii gaafa majliisa jennee akkasuma waan qabuun bira dhaabbatanii mana san fakkaatu ijaaranne fakkaatu ijaaranii har'allee mana kana fakkaatu yeroo gabaabduu kanatti asitti mul'isanii jiran. Asin mul'isanii bu'aa biyyattiiti, waan dhaloota dhufuufillee dabruu daleena jedhanii akkasitti jiranii jabaannee kana daran itti fufuudha. Quba qabna. Waan jiruun bira dhaabbannee Bira dhaabbannee hirmaannaa maallaqaatii fi humnaanis bira nutis akka namoota amantii as keessa jiru qooda keenya qooda keenya bahuu akka qabnu bahuu qabna. Isaan ibsuu feena jechuudha. Wajjin taane hundaanuu duratti argamuudha qabna nutiis. Inshaallah. Akkasitti Allahu Akbar. jijjiiramiinsa kana wajjumaan mata duree irratti argamnee warra jijjiiruu irraa isaanii wajjin sagalma geessu Rabbi nu haa taasisu. Sagalma geessu Rabbi nu haa taasisu. Manni kun zingoon wanni inni tiramee gadhaabame 350 siqaa waan akkas ga'uun fakkaate. Hanga kanaa olitti ni ijaarrannee itti yaadu jirra. Biitilleen akkasumatti hamilee qabdi. Akkasitti ni magaaleessinaa eega jenne magaalaa gaalamii tokkoof lama magaaleessu. Biitti guutuu waliin kaanii magaaleessina inni Namni hundinuu tumsee lafaa ka'uu qaba. Xiqqaa fi guddaan akkasii lafaa kaanitti jirra. Galma geessu Rabbi nu haa taasisu. Akkasitti nama hunda nama barakaa Rabbi haa taasisu. Subhaan Rabbika. Akkuma san gaamee isinilleen yaada nu dabarsitanii giddumaanuu namoonni kaan mukachi jiru san namni kun bakka shaatamu kana suuta namuutu akka laatee fuudhee akkasitti hangi kaan asuma dhaabbatu kaan hojii san muka san akkasitti manneen kan keessa tolchitanii nijaamaan akka san dura deemaa akkasi garsiisaa inshaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dhugumatti nuti ani akka gartee aanaa xuullootitti gartee dhugumatti wanni irraa kun gartee adda waan ta'eef jecha bulchaa bulchiinsa gartee aanaa xuulloo bakka bu'uudhaan akkasumas bulchaa gartee ganda gartee araddaa qofaan sitti caaseeffama haaraa kana gartee bakka bu'uudhaan akkasumas uummata gartee ganda qofaan sitti bakka bu'uudhaan galatoomaadhaan jaan sheeka keenyaan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dhugumatti arraan tana gartee pirojektii guddaa gartee araddaa tana fakkaattu gartee kanarratti gartee tumsa godhuudhaaf yaadaa fi gartee humnaanis gartee waa hundaanuu gartee du'aayiidhaanis akkasumatti gartee waan qabaniin gartee humna isaaniitiin arra asitti gartee darasota isaa akkuma jirutti walitti qabee sheekonni keenya gartee keessaafu walitti qabanii arra as dhufuun isaanii ammallee irra deebi'eetiin galatoomaa jedhan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Dhugumatti hojii gartee misoomatti gartee amanuudhaaf gartee cinaa dhaabbachuudhaaf gartee muratanii ka'anii baruu barsiisuu qofaa miti gartee amantiin islaamaa hojii gartee misooma irrattis hojii nageenya irrattis kana qofa osoo hin ta'in kana hundatti gartee isin maddiin jira waan isin dalagdan caaseeffama haaraa gartee amma gadi bu'e kana ooma fedhachuu gartee hojii misoomaa tan amma eegaltanii fi tan fuula dura gartee hojjetamtu hunda irratti gartee caaseeffama kiyya gartee qabadhee darasoota kiyyaas qabadhee warra gartee amantii hunda qabadhee isin cinaa hiriiruudhaaf qophiidha jedhuudhaaf gartee barsiisuu qofaa miti hojii misoomaa irratti gartee hojii nageenyaa irratti gartee kana hunda irratti isin maddiin jira jedhee fedhii guutuudhaan asitti nu argamuun isaa hedduu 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 gartee waan hammana hin jedhamne gartee gammachuu hammana hin jedhamne gartee nu keessatti waan uumaaf jecha nus akkuma gartee murannee lafaa kaanee araddaa kana jijjiiruu keessatti gartee ummata gartee ganda kanaa qabachuudhaan ummata araddaa kanaa gartee qabachuudhaan xiqqaa fi guddaa osoo hin jenne halkanii guyyaa osoo hin jenne dhugumatti gartee asirratti gartee bobbahanii namuu waan qabuun yaadaan waan qaban asirratti hirmaatanii gartee sadarkaa kanaan ga'uu isaanii gartee waan isaan boonsaa kana gartee har'a araddaa kanarratti mul'isuu gartee itti dhaga'amee gammadanii waan jiru anis naan afadhaa jedhee sheeyni akkanumatti darasoota isaa qabatee isin maddiin jira wooma fedha irrattuu jedhee nu dhufuu isaatiin nuti arraan tana gartee miira addaa nutti uumee fuula durallee gara fuula duraallee nama akkanaatu gartee nu cinaa jira jechuudhaan nus hamilee nu keessatti uumee gara fuula duraa deemuudhaaf qophiidha. Sheeyni keenya isin wajjin jira nuun jedhee qaamni dhimmi ilaalu hundinuu gartee kana hubachuudhaan sheeka keenya cinaa akka dhaabbattan warreen gartee ganda kana jirtan hundinuu sheeka keenya waan sheeyni keenya isiniin jedhe hojii kam irratti hojii misoomaatii fi barsiisuudhaa fi akkasumas hojii nageenya irratti gartee sheeka keenya jala warra hiriiru nu haa godhu. Nuus gartee waan gama gartee amantaatiin dhufe waan gama gartee sheekaatiin dhufe waan gama gartee darasoota keenyaatiin dhufe gartee cinaa dhaabbachuudhaaf gamanumaan gartee wa'ada isinii galuudhaan barbaada hedduu Allahu galatoomaan Akbar. isiniin jedha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Obboleessi keenya egaa bakka bu'ee namoota ammaa dubbatanii fi bulchiinsa isaanii kan amma jiruu fi bulchiinsa aanaatillee bakka bu'een isin galatoonfadhaa nun jechaa jiranii. Mee maaliin gammachuu keenya mul'ifna amma nuti? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nuti waan jirru bira dhaabbannu. Bira dhaabbanna. Waan jirru hundaanuu maallaqaanis haa ta'u humna teenyaanis waan isaan hojjetan hunda biyya kana keessa akka isaan dalagan bira dhaabbannee wajjin tumsinaan isiniin jaa akkam jettan. Allahu Akbar. Isinilleen hedduu nu galatoomaadha jennaan obboleessa keenya. Akkuma waan bulchiinsi aanaa Xuulloo, akkuma waan bulchiinsi caasaan ammaan tana jiru haaromni guutuun nu bira dhaabbatee galatoomaa nuun jiruutitti nutilleen isinirraa qeeballee jirraa jennaani gammachuu guddaa nu dhagahama. Asumaan gaamee gara hojiitti seennaa, gara hojii sanitti ittiin deemaa haane akkana mana kana isin seennee daawwanna irra deemne kaameraa keenya kanatti qabaa manni kun manni kana fakkaata kunoo gubbaanis gubbaa laalluu bifa addaati gaa mana ol kaafamee dhaabbanni isaatillee bifa bareedaadhaan ijaarame. Kana gaa wanni jiru kunoo akkuma kaamerarra gartan manni waa addaraashuma kuni akkumatti jedhanii himan hin qabu jechuudha. Biiroo waa hundaatu of keessatti qaba. Biiroo silaa bulchiinsoota amma as jiruuf barbaachisu. Guutumattuu hammatee kan jiru jechuudha manni kuni. Mana guddaadha, mana akka malee guddaati. Akkuma fadhee haa ta'u hamileen jiraannaan namni hoggaa hamilee qabu waan hin goone hin qabu. Yaada qabaannaan wanni tokko wanni isa gammachiisu jiraannaan namni wanni hin goone takkallee hin jiru jechuudha. Inshaallah. Arra yaada isaa jara gammachiiftan tana gammachuunsa yaa namni ajjeese muslim akka isaa guyyaa si muggudu dhufa dhiiga isaa guyyaa si khasase fuuldura rabbii isaa mee rabbiin maal jetta guyyaa san deebisa arruma qopheessaa waan deebisaaf toluu kan inuu kannite diin diin hunda caaluu amantii islaamaa diin waa hundaaf toluu amantii islaamaa diin waa hundaaf toluu faaruun teeti rabbii rabbii yaa jaliilu faaruun teeti rabbii rabbii yaa jaliilu faaruun citan qabne ganamuu galgalu kan inuu kannite diin diin hunda caaluu amantii islaamaa diin waa hundaaf toluu amantii islaamaa diin waa hundaaf toluu yaanni warra qarbii waa nu faffacaase yaanni warra qarbii waa nu faffacaase. Akka gartee qabeenya isiin qabdu araddaa isiin hin fakkaatu waajjirri gartee ijaarame Isiin fakkaatu. Isiin fakkaatu. Kanaaf waajjira gartee araddaa kana fakkaatu ijaarre jenneeti. Goojjoo san keessa hin teenyu, araddaa kana fakkaatu, maqaa araddaa kanaatti miti jenneeti. Lafaa ka'uun Bifa kanaan akkanatti gartee ammaan tana eegalle insha Allah yoo Rabbiin jeegaa. Kunis asiin. Kunis koriidara biraati gaa, kunis akkanatti. Adda kunis koriidara addaati. Kaan asiin ichi seenama. Kaan asiin ichi seenama. Kaan asiin ichi seenama. Bifa kanaan akkanatti gaa. Waliigala manni kun immoo ulaa meeqa ta'a? Ulaa 11. Maashaa Allah. Ulaa 11 ta'a. Ulaa 11. Bifa kanaan akkana ijaarre, mana oggumata akka ijaaran Mana jennee. ogguma takka ijaaran. Dhugumatti gartee araddaan tun gartee qabeenya isiin qabduu fi baay'ina nama isiin qabdu gartee Isiin qabdu waliin wajjin fakkaatu. Waliin fakkaatu, waliin simu. Waliin simu waan ta'eef hojii boonsaa. Galmaan Rabbi isin haa ga'u. Waan jiru hundaan dhaabbannee tattaaffii barbaachisaa goone galmaan keenya biyya teenya ni bareecha. Waliin jirra. Waan barbaachise hundaan nuti akka amantiitti isin cina jirra. Misooma guddisuun hojuma teenyaa durumaanu qaamaanis hawaasa keenya hanga danda'u barsiisuudhaanis waan jiruun waliin jirra. Galma waliin geenyaan inshaallah. Waada isiniif seenna waan barbaachise hundaan hanga danda'u. Dhuftanii akkanumatti nu ilaaluun keessanuu maalirra jirtanii, caaseffamni haareenni gartee amma gartee gurmaa'insi gubbaa gabbee kun maalirra jira, hojii akkamirra jira, sochii nuti godhaa jirru kana akkanatti dhuftanii nu ilaaluu keessan hedduu isin galatoomfanna. Galoonni keessan gartee zayyaa kumullaa ilmii hedduu isin kanne galanni keessan guddaadha. Akkasumas daawwannaan. keessa nurraa adda hin kutamin karaa keessaa deemtanillee itti muraadhaatii nu eeggan hundaa bakka hanqina qabnus hanqina keenyaas nutti himaadhaa waliin geggeessina waan ta'eef jecha Inshallah, inshallah hanqa waliin as jirru Inshallah. Wal dubbisaadhaa bakka gartee hanqina qabnu hanqina keenya nutti himaadhaa bakka cimina qabnu cimina keenya nutti himaadhaa cimina keenya akkatti fufannu hanqina keenya akka sirreeffannu kun nuuf galaadha waan ta'eef jecha Inshallah. Nurraa akka hin callisne Galatooma, galatooma. Fufaa jenna. Galatooma. Sheekha hedduu ulfaadhu urmii Galatooma. dheertuu isin haa kennu Galatooma. isin jenna. Galatooma. Inshallah. Jazakumullah. Mee obboleessa keenya jaallatee gammachuu isin dhaga'ama. Waajjira keenya kana, waajjira bulchiinsa keenya, waajjira biyya kana fakkaatu kana bifa gartan kanaan irraa akkasuma biyya amma kaanis biisa jalqabaame seena. Waan isin dhaga'amu mee gabaabsaan lafa kaa'u. والسلام على رسول الله Obsaan sallallahu alaihi wasallam. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد akkasuma akkuma dubbatamu jiru akkuma daawwatamu jiru waan bareedaadha waajjiraan kun har'a mana isaan fakkaatu ijaarraa jedhanii saffisaan mana bareedaa guddaa kana bifa kana jijjiiruudhaaf hedduu isaanillee tattaaffii ni qaban waan irra kaa'aman hojjechaa jiran jeetiin qooda kaaf gara kiyyaan haa galatoomanii akkasitti wal qabannee biyya waliin misoomatti jijjiiruu sheekaa fi darasaas waliin qabannee waan isin gartee gara keenyatti rakkattan darasoonni keessan rakkatan isin bira jirra kana wa'ada isiniif galle jedhan nutilleen waan barbaaddan humnaa fi waa hundaan isin Waan gargaaru dandeenyu. Waan dandeenyu isin bira jirra jechuudhaan sheeyni keenya waada galanii jiran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baaftee yaa Rabbi dirmadhuuf gabroonni rakkate. Yaa Rabbi muslimni boohee sitti matee daa'imman muslimaa hedduu yataamoyte. Yaa Rabbi shimbirroo abrahat ergitee nutilleen waysilaa nu qabbaneessite. Dafee nu dhaqqabii yaa Rabbii jaliiluu kan nuuf kennite diin diin hunda caaluu amantii diin islaam diiwaa hundaaf toluu amantii islaamaa diiwaa hundaaf toluu. Faaruun teeti Rabbii Rabbii yaa jaliiluu faaruun teeti Rabbii Rabbii yaa jaliiluu faaruun citan qabne ganamuu galgalu kaninuu kannite diin diin hunda caaluu amantii islaamaa diiwaa hundaaf toluu amantii islaamaa diiwaa hundaaf toluu. Rabbi haa dirmatuuf muslimtoota bormaa suuriyaan eessanii tamdhiiseen tamimaa dullachaaf dullatti dhalaa fi daa'imaa akkuma midhaanii boombiin akaahama. Silaanuma harkaa mootiin ardii samaa mokkoraa fi wallee ilaaluuf sabri namaa. Yaa Rabbi nassarii mee takka muslimaa jala gad deebisii mootootii zaalimaa takka haa dhandhaman waan goote muslimaa muslimtoonni bichaan maataa yataamaa warra aqlii duudaa yahuudota jaamaa dakkam godhii gumaa kafaliif muslimaa warra aqlii duudaa yahuudota jaamaa dakkam godhii gumaa kafaliif muslimaa. Yaa Rabbi dirmadhuuf Rabbii namaaf toluu kan nuuf kennite diin diin hunda caaluu amantii islaamaa diiwaa hundaaf toluu. Aduwwii muslimaa yaa Rabbi balleeysi aduwwii muslimaa yaa Rabbi balleeysi isuma deebisi. Martumaan xiqqaan isaanii guddaan isaanii ka sheekaa ka darasaa guutuun jechuun biyya kanaa wal tumsinee misoomni biyya kanaa keenya nuufi waan ta'eef qaamni barbaachisu hundi tumsa barbaachisu godhee akka hirmaatu jibbaa osoo hin taane jaalalaan akka hojjetu hirmaannaa maallaqaa asirra godhullee if qaqqabaa osoo hin taane jaalalaan mana kiyyaan ijaarrachuu jira jee biyya kiyyaan bareeffachuu jira jee akka hirmaatu qalbii nagaatiin jechuudha. Waan tokko namni hoggaa jaalatu nama jaalatu namni bakka raffisu hin dhabu hoggaa haasawa. Kanaaf waan jaalatu qalbii keessa waan jiru sun hojjetuun namarra laafaadha jechuudha. Namarra Akkuma mukallee namni biyya kanatti as guute waan barbaadu maraan dhaabbatee hawaasnillee akka bira dhaabbachuu qabu guutuun keenya qaama takka taanee akka waan kana hojjenne galmaan geenyu kanaaf waan as duuba hojjennullee isaniin dhaamsa bal'aa qaamaa ilaalchisu hundattuu dhaamuu barbaada. Inshaallah. Baya. Isinillee mee daawwannaa kanatti arraga magaalaa hawaasatti maal dhaamta waan kana bira dhaabbachuu keessatti? Egaa Hawaasa insha Allah bal'aa. wani hawaasa keenya dhaamu. Gizee ammaan dura dabartee fi taammaan tanaatiin wal bira madaallee laallee, yeroo teenya tana itti fayyadamnee, gizee harkanne tanatti amantaa teenyaa fi gartee haala oromummaa keenya kalafa qabate kana, ammaas bulchiinsi duraan aanaadhatti barbaadu san araddaa keessan lafa nu gabbu'ee nu bira arma dhufee hawaasa kana tajaajila qophii isaan ta'an nuti isaanii wajjin. Taniin deemina as taajaa fixadhaa. Asi taajaa fixadhaa nu jedhan kana wacii meeqa nurraa karaa gabaabsanii, nuti simannaa gurguddoo goonee, waan dandeettii qabnu ilaa hanqa qabeenyaa fi humna keenyaa wajjin cinaa dhaabbannee biyya keenya ni misoomsinaa kan jettuun Allahu waan qabaanii. Sheerii jeeyee isinillee yaada keessa gabaabsa. Akkasumatti mee isaan kun laan nama qaroollee hin qabne ta'a. Waajjira daawwanne jennaan abadan anis isin jalaan hafu hin jedhee nu wajjin asitti argaman. Hedduu takka rabbi isaan haa gammachiisu. بسم الله الرحمن والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن شاء الله akkuma beekamu, akkuma sheekni keenya dubbachaa turan, waa hedduu takka gartee pirojektii hamma kana ga'u, pirojektii guddaa kana, wallaahi an dhufeetuma gammachuma gartee sheeka keenya wajjin as dhufee, akkasuma ammaas bulchitoota keenya caasaa haarawaa godhuu kana gammachuu isaan qabanii fi akkasuma kutannoo fi ajjannoo isaan hawaasa kanaaf hojjechuudhaaf qaban kan arguu dhaggeeffachuu gootu akka malee na gammachiisa. Kun gammachuu ajaa'ibaati. Ammoo akkasuma wajjin amantaan islaamaa amantaa gartee misoomaati. Waa'ee misoomaatiif akka ajaa'iba nama barsiisa. Tokkoffaa maali jennaan, hirriiba hammachuudha jedha. Namni za'a 24 nama rafu biyyaaf hojjetus waa takka hojjechuu hin danda'u. Akkasuma waa hundaa hojjechuu hin danda'u. Inni lammaffaadha saahiba hammaachuudha. Namni hiriyaa hammaatee saahiba hamaa wajjin deemu, laga kana keessa bakka lafa hin fakkaanne hunda keessa saahiba wajjin laaqamaa deemu, sunillee bakka guddaa gahuu hin danda'u. Inni sadaffaadha hiraaraa jiraachuu jedhama. Akkasuma waajjira nama kana ga'u yeroo ijaaramus hiraarii fi waan adda addaa kun osoo hin jirre gammadee mana keenya waan kana hojjechuu qaba jechuudha. Sadaffaan hiraaraa jiraachuudha. Inni afuraffaadha haraam nyaachuudha. Namni haraam nyaatu bakka guddaa gahuu danda'u. Inni shanaffaa haraaraa hammaachuudha. Waa shanan kan namni qabu bakka guddaa gahuu gonkumaa hin danda'u jedhu. Misooma biyya keessatti illee dhiibbaa jabaa geessisa. Arraan kana waan jabduudha. Wanni kun gartee waan hamtuu nama fakkaatte, sheenaa ilma namaatu sadii jenna. Yoo har'aan kan fayyadamuu baanne booda sheena'uu mala. Sheenaa ilma namaa sadii jenna. Takka sheenama guyyaati jenna. Takka ta'a mataati. Takka immoo ta zalaalemii. Sheenaan guyyaadhaa ganama haadha mana keetiitiin wal dhabdee, qoonquma tanaa hin nyaadhu jettee aartee, qoonqoo san dhiiftee deemtee, waaree booda akka malee beeloyte, way osoon ganamuma nyaadhe jettee sheena'uu baay'ee. Tun guyyaadhaan ni dabarti. Ta waggaadhaa ammoo, ta waggaadhaa yeroo hiriyaan ta'e facaafattu, yeroo hiriyaan ta'e hojjetu teessee, gaafa hiriyaan ta'e waan facaafattu san muratte, ati akka malee way osoon gaafa san facaafadhe akkuma isaa kanatti muradhaanii jettee sheena'uudhaa jenna. Sheenaan zalaalam ammoo gaafa namni asirratti ibaadaa teessee, gaafa qiyaamaadhaa, gaafa baaqaa callaa addareessa namni jannata seene, way anis osoon gaafa duniyaa irra jirtu dalagadhe, osoon gaafa uummanni dalagadhe san dalagadhe, har'a wayi ibidda kana seenaa jechuudha jenna. Saniifuu wanni kun waan keenyaa beeknee hojjechuudha qabna jechuu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jazakallahu khairan. Dhaamsa bareedaa nu dhaamte, hawaasaaf nu dhaamte, galata guddaa rabbi si haa galchu siin jenna. Hedduu si galateeffanna. Jazakallahu khairan. Akkasii gaa. Ergaan gaasa takka sadarkaadhaan gartee wallahi waa'ee gartee pirojektii keenyaatii waa'ee daawwannaa waajjira gartee bifa haaraan ijaaru kanaa wajjin wal qabatee ergaan dabare ergaa laaftuudhaa miti. Warra ergaa kana gartee qabatee, waan sheeyni keenya qabatee, warra waan sheeyni keenya jala yaa'ee pirojektii eegalamte kana, waajjira eegalame kana galmaan gahee eeyba isaatiif gartee warra asirratti gartee yoo rabbi jedhe deebi'u rabbi nu haa godhu. Amiin amiin. Ergaan isin nu ergitan Amiin. sinqii laayyoodhaa miti. Warra gartee hawaasni keenyaas hundinuu gartee kana qabatanii warra wal jala yaa'ee waan kana bakkaan geessu rabbi nu haa godhu. Amiin. Ergaan isheen keenyaa fi gartee daa'ii gartee nu godhan tanuu cimsitu waan ta'eef jecha, hedduu galatoomaan isin jaa, ulfaadhaa. Uummata gartee araddaa ganda quufaan ziqii gartee dabalatee gartee sadarkaa aanaa jiran arra silaa odoo isaan as jiran gartee seenaa qaba. Kanaaf odoo silaa akkanatti hubanne, insha Allah gaaf tokko isaan afeerree akkanatti gartee dhuftanii Eebbisaa as deema. As deema. Waa hedduu irra wal argina. Waa hedduu irra wal agarra. Kanaaf Inshallah. Isaan kunillee asitti ispoortii fa'aa ijoollee barsiisuu jiranii. Gamaan jiruun anis waajjira keenya kana biraan dhaabbadhee, numa wajjin hamilee jabduu nama qaburraa as. Asitti gisee hunda argamuu fedhanii niis argamaa jira. Yaa'uu irratti irra isaanii wajjin argamanii galatoomaa yennaan armaanuu garuu dhuftanii galatoomaa isinillee dhaamsa nu dhaamaanii waajjira kanarratti akkam taanee galmaan gachuu qabna. Egaa nu dhaamu Haadurallee dhufnee bakka sheekaallee dhufnee daawwachaa turreesi. Haadurallee yeroo lama sadii dhufaa turreesi. Har'as akkuma Awurooppaa dhufnee turre. Meeshaa keenya dhufnee jira. Akkuma keenya isaaniitti waajjira kana hedduu takka waan nama gammachiisaati. Maaliif waan haaroo takka akkuma muummichi ministeera kan jedhanitti maaliif kaayyoon kun walirraa waan gad dhufe caasaan keenya waan haaraa waan taateef jijjiiramni keenyas haaraa waan ta'eef waan haaroo takka uumnee biyya tanaaf waan fakkeenya ta'u hojjechuudha qabna. Yaani wanni kun gubbarraa walirraa gad eegalame waan as qofa asirraa eegalame. Kanneen akkasumatti yaada isaa kana deeggaree nutis waan haaraa kanaa galma kaayyoo kana galmaan gahuudhaaf yoo danda'ame akka saawwan barsiisaa iddoo tokkotti qabuudhaan wanni kun akka galmaan gahu cimsinee galmaan gahuudha qabnaan jedha humnaa fi waan dandeenyu hundaanuu akkasuma akka qaama darasootaattis akka barsiisaa waan tokko cimsinee waan dandeenyu hundaanuu galmaan gahuudha qabnaan caasaan keenyaa fi hojjettoonni keenya kaasan kana akka galmaan gahu cimsinee karaa fuulduraa deemnee isaanii wajjin hiriirree galmaan ni deemnee. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Galatoomaa jazakumullahu khairan. Dhaamsa gaarii nu dhaamtanii sagaleen isin qabdanis sagalee gaariidha. Galmaan keenya inshaallah. Walumaanuu guyyaan hedduudha kan walitti deebiin maasi. Har'a daawwannaan keenya kana fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obbo Abdii Yusuf bakka buutee atillee gaan wajjin dhaabbattee bira kana jechuu keeti. Itti si galateeffanna. Ijjisii yaa Rabbi dhumasii takka nu garsiisi. Isuma deebisi yaa Rabbi marsiisi walafaan deebisi waluma nyaachisi. Muslimaas dammeeysi mee bayyanachiisi faffacaanee jirra meegaa nu tokkoomsi. Seera diin islaamaa mee nu qabachiisi aduwwii islaamaa jalaa nu hambisi. Rabbi nuu laaffisi diiniin walii galuu kan nuu kannite diin diin hunda caaluu amantii islaamaa diiwaa hundaaf tolu amantii islaamaa diiwaa hundaaf tolu. Faaruun teeti Rabbii Rabbi yaa jaliilu faaruun teeti Rabbii Rabbi yaa jaliilu faaruun citan qabne ganamuu galgalu kan inuu kannite diin diin hunda caalu amantii islaamaa diiwaa hundaaf tolu amantii islaamaa diiwaa hundaaf tolu.